Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala Rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam, amma ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota amantaa Islaamaa ka Furqaan Tube jalatti nu hordofaa jirtan, bakka jirtanitti salaamni Rabbii qilleensarraan dhagaa fi gaara qaxxaamuree isin bira haa gahu isiniin jedha. Sagantaan hardhaa sagantaa sunnaa dhibbaati. Kuni kutaa lammaffaadha. Sunnaa takka dubbannee dabarsinee jirra. Kutaa lammaffaan hardhaa maal haasawa laata? Sunnaa shintibeetii yookaan sunnaa sho'ooti. Sunnaan sho'oo sadii. Namni tokko shintibeetii seenuu barbaannaan sunnaa sadiitu isarraa eegama. Tokkoffaan addukuulu birrajuli lyusraa walkhuruuju birrajuli lyumna. Waqta sho'oo seenu namni tokko fasti miila bitaachaan seenuu qaba. Wayta ba'u miila mirgaatiin bahuu qaba. Sunnaan tokkoffaan godhamu qabu kana. Miila bitaachaan seena, yoo bahus miila mirgaatiin baha. Takka. Ka lammaffaa du'aa'u dukhuul, wayta shintibeetti seenan maal jedhan? Akkana jetta: Allaahumma innii a'uudhu bika minal khubuthi wal khabaa'ith. Yaa Allaah, an sittiin maganfadha, sittiin dheedha, sheyxaana kormaa fi sheyxaana dhalaa irraa sitti dheedha jedha. Sunnaan sadaffaan du'aa'ul khuruuj, wayta shintibeeti seentee baatu. Wayta isallee ghufraanaka jetta. Yaa Rabbi, araarama kankee barbaada, dimbi dhaaffa barbaada jette baata duuba. Akhrajahu ashaabu sunan illa Nasaa'i. Sunnaa kan sadeen qaba shintibeeta seenuudhaaf. Wayadkhulu al-insaanu ila al-hammaam fi yawmihi wa laylatihi iddata marraat. Namni yoo shintibeeti seenu guyyaatti halkanitti marra hedduu seena. Wa kullamaa dakhala xabaqa haadhihi sunan. Wayta shintibeeti seenu cufa sunnaa kanatti hojjechuu qaba. Fi dukhuulihi wa khuruuji. Seensaaf bahallee kulli sunnatti hojjechuu qaba. Eewwa. Sunnaatti hojjechuu qaba. Hadiisa keessatti Allaahumma inni a'uudhu bika min al-khubuthi wal khabaa'ith jedhe. Khubutha jechuun shayxaana kormaa, dhukraanu shayaaxiin, kormaalee shayaaxiina. Khabaa'ith jechuun wa inaasihim, dhalaalee shayaaxiina jechuudha. Kan irraa yaa Rabbi sitti dheedha jedha. Ista'aada minhum liyaqiya Allahu sharrahum. Akka Rabbiin hamtuu shayaaxiina sirraa eegu shintibeetti keessatti Allaahatti maganfata. Maaf jennaan hammaamaat, sho'oon, shintibeetiin hiya masaakinuhum. Mana shayxaana, mana jinniiti. Kan irraa Rabbitti dheedha. Sunnaa kan sadeen qabadha isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Haga kutaa sadaffaa walitti deebinutti nagayaan naa tura.